sigaafadhu. Makoodii yookiin simbirroon beektaa yeroo hundumaa hidhanii teessisan wannoo keessatti kaa'an. Hussein, thank you. Maali? Muudee waan gadi bu'aa akkasii naasa'e eenyuun ofiif jaaladha. An nama jaaladhu qaba baay'ee jechuun nama jaalachuun dura immoo of jaalachuuf ofiif. Koomenti dhiisi gaafina gaafadhu. Simbira beektaa miti ishee wannoo keessatti mana keessatti qabanii hidhanii kaa'an. Amma simbira sana hin jaallatta miti baay'uma tokko ishee jaallatta. Namni waan jaallatuun qabee mana isaatti galchee kaawwata. Yeroo nyaata itti kennita bishaan hin obaasti. Garuu akka ishiin baatee deemtuuf wayyamtaafi. Amma ishiin yeroo hundumaa maal kee jala jirti? Mana hidhaa kee keessa jirti. Modern mana hidhaan jira miti be. Achumatti hidhamtee hin baatu, hin fagaattu, hin balaliitu, hin barreessitu. Sababiin isaa ati yoo gadhiifte maaltu sammuu kee keessa jira? Yoon ishii gadhiise in deemtii jettee waan yaadduufi malee amma otoo mana kee keessatti gadhiiste firiidamii kennitee fi suuta illee hin jiftee wayi sirraa fagaattee deemti. Kuma tokko galchaa nan qaxxaa, kuma tokko galchaa hin deemtu. Amma gaalaale garaagarummaa ilma namaaf simbirroo sana laala hidhaa baatee waggaa tokkos waggaa lamas laattee fi bishaan obaastee gaafa ati balbala sana jalaa bamte barristee baddi beeki. Adhiile laala. Kana nyaattuuni. Fichisiisi. Keessa jira. Yaada kiyya kana na fichisiisu otoo nama fichisiisiini afaanitti nama hin qabiin. Yoo si ilaallates na ilaallata jechuudha. Anamma namoonni bira jiran ilaali simbirroo sun maal goote laachaa fi turte obaasaa turte kunuunsaa turte wannoo kee balchii bante san barristee baddisittuu hin deebitu beeki. Sababiin isaa maaliif? Akkasitti hin deebine wanti ishii godhu yoo dhufte iddoo ati itti ishii hiite teessistu waan beektuufi jechuudha. Garuu simbirroodhuma sana guyyaa qabdee manuma kee keessatti sossobaa harka kee irratti fuutee firiidamii kenna. Akka ishii mana kee keessa sochootu eeriyaa kee irraa alatti baattee akka ishii deemtu yoo eeyyamtee fi umurii ishii guutuu eessa hin mul'atu. Dhalli namaa fi simbirroo ilaali. Dhalli namaa immoo dandeettii yaaduu qabaa beeki. Simbirroon mataa ishii xiqqishuun sun hagana yoo yaadde ilmi namaa immoo akkasi. Ilma namaaf akkuma firiidamii kennaa fi sammuusaa eegaa. Gaafa dhiis ofuma isaaf sammuusaati isa to'ataa deema. Akkuma atamatu yoo waa balleessuuf illee deeme yoo illee dogoggoreeyyuu nama sanaaf beeki wanti inni godhe sun boqonnaa sammuun kennuuf. Incinqama ati gallakkisiidhuma dhiisine. Yoo kee ta'e kan kee yoo kee taane inuma deema haa deemu. Garuu yoo cubbuu sirratti dalage yookiin waan hojjete ofiifuu hirriban qabu cinqama beektee namni sun. Amma garuu cinqumsu immoo akkasitti itti naafoo sun hin tursu umurii hin qabu jechuu barbaadeen malee annama tuqullee hin qabu baay'isee dhugaan si jedha. Akkuma poliitikii si gorsaadha amma namni hin jiru namaa suuraa wal gosuuf jira. Bee sababuu naa qopheessaa. Galatoo. Amma wayyaanni keessa. Awwa Afrika Selatan kufa. Simbira mana keessa hidhamee. Yesirri naagalee jira. Miyuutirra jira amma bana dheeraami. Simbirri mana keessa hidhamee achi kunuunfaan obaafamu nyaanni kennamu qorataa gabroome tanka jedhe. Eshi guys. Akka jedhe. Aninde. Guys sababu tokko ta'a. Bardumatu jira. Lammaffaa. Simbira jettu sani. Takki yoo je barri jalaa bane awwa guys awwa lama hafe. Guys namni haara. Mana doktor warri jirtan kottaa na bira. Thank you. Ishi birallee laga guddaa. Guys Thank you. David. Kum tokko galee namu qaxxa. Kum tokko na galchaa. Ilame. Simbirtiin hidhaa keessa jirtu suni mooni jedha. Qorataa gabrummaa keessa jiraatanii isinirraa dhiichisaatanii takka jedhe. Simbiruma godhee sitti mana dhaggeeffadhu. Isin immoo taaptaa dabil god dabil guys. Kum tokko galchaa.
Debility fayyadamta. Family kiyyaa kun debility fayyadamta. Yeroo fiddee baatu kan jetteef immoo sa'aatii barri jalaa banu seeraan eegee Huseenii fi sa'aatii barri jalaa banu seeraan eegee waa itti godhee haada mormatti hidhee gadi baasifedha. Qabadhee deeman. Sa'aatii deebis ol deebisee ta'ee harkaan quba qaawula kaa'ee haala isa mormarraa hiika. أعوذ بالله الشيطان الرجيم جلال ilmi namaa akkanatti yaada guys. Ilmi namaa akkanatti yaada. Hijiratii akkasii durallee anatu jaallatu. Anatu kunuunseetiin bakka saniin ga'e. Simbirritii akkana jalaa barartee hin banne yoo barbaade haada sanuu funyoo hin qabne itti godha mormatti. Haada funyoo hin qabne yoo inni barartee siif dhiyeessuuf taate akka itti duudatamu. Funyoo kan qabne beektaa yoo kan funyoo hin goone. Fakkeenyaaf funyoon beektasaa? Afaan Oromoo bakka hundaa maal jedhamaayyuu wanti wayi qoy. Shaarbii keessa. Shaarbii kana akkana gootee yoo suuftee fakkeenyaaf as keessa humni kuni galee akkana itti duudhatamaami. Wayyoo Huseenii fi qubni akkasii duudhatamasaa? Hin ajjeesaa jechuudha. Akkasii qofa kanaan mudu akkasii itti duudhatamee hin ajjeesa. Kan hedduudhaan maal jedhama akka itti godhan sun furshaa'ee kun akka itti gootee kaatee kan deebitee as bira hin darbu haadichi booddee. Thank you Huseenii fi haadichi kun hin darbu mi'aan dammoo isa kana ittiin godhu. Isa kana iyyuu ittiin godhu. Akkaan godha beektaa? Noormaaliin isaa kana qulqulluu noormaaliin isaa kana akkanatti sufee dhiisa. Dhageeffadha as laala. Sirriitti na laala. Akkanatti shaarbiin kun illee suufamuu dhugee badabbu qoqqora. Kan biraa fidee simu isa qaba. Shaarbiin biraa simu qaba. Akkana goota jedhe. Amma kanas gootee. As bira as Usana dhageeffadha. As bira kana yoo goote as bira darbu qaaloofni kun hafe muhaaf kun sufaa kana bira darbu qaaloofni kuni na hafee jira amma gara naan kun akka kuni simbira gara laafaniiti kuma sadii kitaaba fudhataa qopheeffadha si kadhaa haada kan amma kiyya kun ka gara naa kan akkanuma godhee amma simbira kiyya fuudhee baara jecha simbira kiyya qabadhee gabbaara jechaadha biyya keessa. Maali sareedhaayi maali simbira akkamitti itti hidhanii deemu mana maatii bartaan. Eerfoonii kana simbira san bakka buusi eerfoonii kana rimootii kana. Simbirri tiyyatu simbirri tiyyatu asii achi barartee yoo jette asuma qabee itti achi surwee akkasuma itti achi surwee wanti kun amma hedduu sufaan hin jiru achuma goddee hafti jechuudha. Ajjeette kamaas tatere lubbuu baasuun rammoo akkuma obbaasuu waliin dhodhujjee. Eessa dhaquun fiigaarti qara. Akkatti ishiin nama hubachiistu argitanii gaa'is. Piroomaan siin simbirri sun eessa dhaquun fiigaarti. Eega fiiguun isiin oolle anuu isii irraa fayyadamaan jiru san booda akka asin deebine waan argaaruuf eega achiin hafuu isiin oolle achumatti haftu kalaas anummaan tagaragalee gadhiisaa jechuudha. يا مسكين يا أبيت يا قلبي ليس يا قلبي يا قلبي وأنا ما في وفي إني أنا ما في دبرسن كنا في نوا إتمر كان نتوب تكي بكانغو تكي بكيس أو سيمبيرسون ديبين سيمبيرا كاس ديب أي شغل بارد كوتام Mori idati berat salah. Idati berat apa aku? Tokopa. Yero shantam olkate. Apa? Ilah wame ka jette beta. Awa afur guys.
yeroo 50 jirti. Biiftuu dhiifama qorataan keetuma biiftuu dhiifama qorataan keetuma biiftuu dhiifama qorataan keetuma itti dhakka taatee yeroo 50. I never give up, guys. Rabbi, Lammaffaa. Yeroo 100 daawun biqiltuu biqiltuu. Yeroo 100. Biqiltuu maal si gootee daawun biqiltuu jedhama. Dabil namoonni dhiisu dabil. Yeroo 100. Yeroo 100 daawun biqiltuu. Guys namoonni dabili kan fayyadaman namoonni nan dhiisu. Guys, kuma tokko family. Dabili kuna son uri family. Ette even eshi jedhe sadaffaa maal goota beektaa? Keessaa baay'ina qorataa fi biqiltuu keessaa baay'ina adabbii biraa itti makaa akkuma kaleessa tolereetti simboonii adabbii biraa itti makaa fudha. Qaaraa miti mana keessaa qabdaa? Qabu Qaaraa Inqulaalii qabdaa? Inqulaalii. Injiru. Sila mana keessa mana duwwaa keessaa waa itti fayyadaman hunda kan qabnu. Okay. Ispoortii fa'aa bakka waan biroo. Sorry. Anuun jaaladha ispoortii sorry. Qois gaarii si qatta. Guys, adabbii. Fuula kan kee kana jechuun waan adii dibattee filterii bal'aas ofirra keessee teessi. Maaltu ta'a beektaa Diirgoo waan asitti himne keessaa waan ofii kooti nama ingoon nama nadabu. Intala Oromoo taatee immoo fuula ishii duqeetii jedhaan akka dibatu shaaworii akka gatu. Ol ka'iitii. Gaafa ofii keetiif xiiqii jaallattu moo waan dhageessu dantaa yoo qabdu. Amma jaalala siseen deebii ilaala. Amma jaalala dhugaa sana nu malkeessaa jirtan. Duraa jaalalaan Beessuutti. dura moonitii heerumteetti moo jedhan namni kabajama nama akkaan kabaju beektaa koomitti nama irra darbuu hin danda'u. Nama kabajamaadha. Dhugaa nama akkaan jaalatu namaan. Moonitiin kun heerumteetti moo dooktorii naan jedhan. Affeettuuni dhaqiitii yuutuubii ishii sabiskiraayib godhiitii torban kana keessa viidiyoo waa'ee ishii ibsu sirriitti of himtu ittiin of si barsiiftu ni gadhiifama qophaa'ee gurra kee diileksii dheedhii jedhee qabeeru. Dhageessee jirtannaa. Ani tokkoffaan hin jaaladha. Jaalala kiyyoommoo mana jaalala xiiqiin jaaladhe jaalala dhuga lameenuu jaaladha baay'isee. Bakki anii fi Family. Amma namni namoota sun jiru. bakki ani itti bakka keessa kootiin inaaffaan guutame nama walla biroo jiraate inni dhalaa faarsuuf dhalaan isa faarsuu qofa malee dismi. Rabbi kiyya. Yoo isin gafa qoree waliin jettan san jechuu. Inshallah osoo Itoophiyaa jiraadhee osoo yookaan Beeruut jiraadhee isin lamaan inuma dhiista. Qoree jechuun maal rakkoo qabani? Awwaan tokko sitti. Qoraan maxxanii yaamina qorataadhaan noormaali maqaan isaa qorata bas. Laali dir wanta akkasitti mabeefaa. Awwaan tokko dhuguma siin jedhama. Awwaan maqaa tokko sitti. Amma namni gariini laali. Nama jaalatamu tokko kun inaaffaan jaalala keessatti namni lamaan jedhu beektaa. Gaariidha kan namoonni jedhan jiru. Namoonni immoo inaaffaan rakkoo. Dhukkubanne jedhan jiru beeki. Amma jaalala waan midheessuun sitti maal akka poliitikaa mootuu dhufan jiran qorataan islaayii hin jiru biqiltuu islaayii hin jirtu namni biraan yoo jiraatan dantaa isaanii anaafsi taasisuu jira beeki. Daadhi shakkii inaaffaan kun yeroo baay'ee jaalala laaffisaa deemti malee jabeessaan beektu. Siifi meebii jabeessuu danda'an namatti jaalatte sanaaf garuu dhukkubbiidhaa beeki.
beeki namni sun ammoo istireesii keessa gala hin cinqama beeki waan godhu hundumatti ofitti amanamummaadha. Sababiin isaa maali? Hamaa hojjetee osoo hin ta'in waan ati isa shakkituuf yookiin itti naaftuuf sammuun nama sanaa akkuma kaleessa qorataan jedhe garbummaa jala jira akkuma jedhe yeroo hundumaa bakka socho'uttis bakka hojjetuttis bakka nyaatuttis bakka deemuttis ofitti amanamummaa qaba. Bitamaa ta'a jechuudha namni kun. Bilbilaas ofitti ilaalama. Gaafa beekum nagara gorsu ittiin tolu. Ifa manaa garaagarummaas tiifaa seenatti hancaqqee seenarratti alaffachaan ture. Na dhageessaa turteemi? Namni suni ilaali ofitti amanamummaadha. Atamma lalaal homaan gootu rakkoo hin qabu. Garuu namni si jaalate yeroo hundumaa si shakka'u ta'e innaa uffattee baatu si nama sitti naafa'u ta'e maal ta'aa deemta? Istireesii keessa galaa deemta ofuma keetii. Jaalala nama sanaa hir'isaa deemtaan. Bakka hin dhaabbannetti namni sun si dhaaba yoo ta'e fakkeenya otoo ati waan balleessiteetta yookiin nama dubbistee nama kana afaan hidhata qabdaa yookiin namaaf akkuma tuu jette laayikii yoo gootu yookiin koomentii yoo barreessitu san waan si shakka'u ta'e ati keessi kee qulqulluu hin qabdu waan ta'e garuu keessi kee maal ta'aa deemamee madaa deema. Jaalalichi ofuma keessatti qabee gaafa miidhame beektaa mootummaan garagalee abdii sirraa kutata namni kun guyyuma tokkotti murteessuu danda'a obsee gaafa onnee tokko abaaboo tokko namni naa kennu jiru dhibba tokko kuffiyyaa yookiin waan dhibba waan guddoo ol darba lama gaa'es namni qabda laabii takkaaf ababaa kudhan dhibbaaf kudhanii faamilii onnee tokko kuffiyyaa tokko faamilii yookaan takkana nama dhungatu tokkodha. Onde waktu kau ke kopi yang aku kasih sebesar, mana?